የብርሃን ምንጣፍ ድባብ ይዘርጋ yooma tokkoyyuu kan qabaanne taate ammoo nageennaadha kennaatiif illee ganda dhalootaa bakka maatiin isii dhiyaatutti achitti yoo lafti kennameefi manni ijaarameef maal jettan waan kanarratti illee marii godha. Mee birriin haa'uun jedhamu dura mee mallaqnummaan kun akkaawuntiin kun rabbi godhee sirraa'eetiin walitti buutee haa'uun jettu namni kenna kaadha jiru kun boru hin jiru haasofni adda jiru kun boru hin jiru. Rimaatti funyoon foonu kurupheen foona taatu jedha Oromoon. Dura akkaawuntiin irratti gargaaramu haa dhufu sana booda fedhii haadhaa erga birriin argame booda lafuma qullaatti amma gaafii yoo itti babbaayifne si hin ta'u qilleensa irra jechuudha. Haadha kanas gaafiidhaan hin dararinaa kana caala bakka rakkoon irra ga'e ifaadha. Hanga danda'ametti akkaawuntiin akka banamuufii fi naashinaal ID sana galmaanu ammoo yeroo kanatti naannoo isiin himattus bakki dhalootaas naannoo jiraachuudhaaf illee akka kana wanti miti jechuun haalli nageenyaas maal kunis isa kana dhiisaa meemmaaf qarshiin argamu eessayyuu hin jiraatti qarshii guddaa argan nama finfinneedhaayyuu bittuuf so mee wanti gargaaramu argamu akkaataan itti gargaaramu haa mijatu ammaaf gaafiitti hin baay'isnu harmee keenya nuti ijoollee keeti si wajjin jirra. Akkaawuntii barbaaduun keenya nama dubbataara akkaawuntii barbaachi keenya milkaa'ee abdigeetaachuu abbabee caalii amma akkaawuntii fide isinii maxxansaa kan ustaazii bisaa hasanii isheen godha waan dandeenyu Alex birii 100 taati hundi keenya akka galchuun dhaamsa dhaama sheer gaafnu ibsaa hasan jedhee dhufu. Ya ni da mana taya da Alex irratti Alex waasa biyyatte ammatti gaafii harmee kana gaafatamu tokko jiru waan ijaan argine malee interviewni isaanii barbaachisu kallattumaan gara gargaarsaa malee maal sii wayyaa asii wayyaa kara sii wayyaan boodan ammatti murteessaan bakka waan xiqqaa kanaaf akkana godhe miti waan tarii jireenya isaanii. Waa tokko asirratti wanta si guutu tokke rabbi yeroo wayi kutateyi waa godha rabbi ustaaz amanii gacha rabbi yeroo wayi kutateyi waa godha rabbi gaafa sii ta'u jedhe yookaa siif duulchisa yookaa sitti duulchisa yookaa ammoo si galee akkuma kana si godha rabbi jechuudha rabbi wayiif waa fida sagalee haadha kanaa sagalee miskiina kanaa Sika jedhee rabbi karannaa sirraa mudate isin galee kana godhisi birriin argamee fi gaafa walitti qabame ustaaz ibsaan mana bitaan jiran ustaaz ibsaan mana ijaarsaan jiran birruma kashii feesbuukii tiktookiidhaan nutti himanii nus bilbilee gaafannee yoo barbaadde fudhattee shawaatti galtu yoo barbaadde fudhattee bakka barbaaddetti dhattee waan isii ga'u hojjetattu jedhaan akka kootitti birrii ammallee saani koo dhaltee harreen koo naa dhaltee sana booddee yeroo ilmoon si guddate irra taa'ee mana haadha kootii dhaqee waan jedhu wayii seenaa wayii jira. Sini galee rimaatti ammallee kana rimaatti finyoo fo'aa jirra. Ganaa birbiruun tarkamee immoo amma akkaataa jireenya wallaaltee rakkatte malee si. Amma haati yookiin dubartiin akkaataa jireenya wallaaltee amma. Innis birriisi akkana goonee fi akkasana goonee yoo akkaataa jireenyaa caalayyuu torbee tokko nafsiyyaan si amma eegasii hin jiraanne haara galfatee jiraate jennaan bar laal wanni biraa oofe jechuuf nafsiyyaan waa hunda jala kuutee torbee tokko jiraatee jireenya eegasii hin argine jireenya haaraa wayii yoo jiraatte waan guddaa tokko sii galee. Mee amma akkaawuntiin sun dhufutti waan ariifachiisaa wayii mari'annu mubaarik. Laame kaaka chaalenjii feesbuukii ishee sii goona birrii amma akka nanaadhiise. Akademi nafsi birrii ala jala sii kaa jalqaba. Sii galee chaalenjii eegaltaa gara namoonni muraasni asirraa wal beektanu namni gargaaruu dandeessanu karaa nama ishee bira jiru qarshii murteessa fakkeenyaaf 10,000 haa ta'u 20,000 haa ta'u ergamee fi waan isaan uffatan yeroodhaaf
waan isaan uffata isaanii ittiin jijjiirratan waan isaan nyaatan inni sun waan isa dhaabbataadha. Nama achi jiruu fi akkaawuntii isaa bira amma mootora fudhatee yaadni kee dhibbatti dabalatti fudhatama qabaateera. Mucaani amma mootora fudhatee sigalee isaanillee fudhatee ijoolleellee fudhatee makiinaan hin jiru obboleessa koo naannoo kee. Jira motoraan haga bakka makiinaa motora jira. Ijoollee wajjin gara mana uffataa geessuu dandeessaa? Uffata Koi tasgabbaa'e murteedha. Ammatti wanti barbaachisu namaaf waa sadii barbaachisa. Nyaata, uffata, bakka jireenyaati. Bakka jireenyaa mana kiraan qaba erga jedhaniiti firaashii isaan irra ciisan, ansoolaa isaanii, waan isaan uffatanu. Jiru beektu hundi keessan siigalee. Kanaaf of eeggannoonni kun inni dursa jedhee yaada kun jirti ta'e. Yaada kana itti guutuu barbaade amma hutuu sochoosuu dhiisanii gargaarsatti darba dhugaa dha guliin gochuu danda'a wanti kun biyya keenya kallattumaan utuu gargaarsatti darbame amma bakka sochoosuu dhiibne waan nu mudatu hin beeknu waan ta'eef dhugaa dha asitti kennan yaada Anjara sochoosu yoo sochooftani tarii wanti nu mudatu hin beekamu waan ta'eef bakkuma kana tursiiftanii obsuu danda'a oo beela ta'esi uffata ta'esi bultuma ta'e namni waan guyyaa tokko obsuu ma danda'a Alex maaliif beektaa agulee akka hin taane waan nu mudatu hin beeknu waan biyya keenya waan ta'eef kennaa yaada kanatti yaadee jedhe beektaa yaadattiin sirriidha jechuu barbaadetan amma garuu abdii geetaachoo mubaarakii akkaawuntiitti isaa nuuf fida saffisa akkaawuntii sana Ustaaz Raayyaan walcha isin jala gabuwani. Meet Ustaaz Raayyaan. gadda ilaali nan galchaa Akkam jirtu nagaa keessanii Alex Mubaarak qofti keessanoo. jirtaa tashee nagumaa fayyumaa welcome. Akkam jirtu nagaadha. Harmee akkam jirtu nagaa keessanii. Isa dhugaa baay'ee akkasitti warri harmee kana fiddan baay'ee galatoomaa. Isa dhugaa ani baay'ee nama baay'ee nagaafachaa ture anillee viidiyoo sana ergaan argeetii nagaa argachuu hin dandeenye. Baay'ee keessi koo baay'ee na jeeqamee ture namoonni baay'een illee hin gargaarraa jedhanii na dubbisaa turanii. Kanaafuu harmee kana arguu kootti baay'ee gammadeera isa dhugaa. Warri harmee kana barbaadanii fiddanii hundumti keessaniyyuu warri asirra jirtanii mubeen faasii ijoolleen waan kana irratti hirmaattan baay'ee galatoomaa. Akkaawuntii isaanii yeroo argannu nuyis waan dandeenyu hin gargaarraa namoonni baay'een illee naa barreessanii rogati akkaawuntii isaanii erginee fi namoonni akka gargaaran goona. Ulfaadhaa harmee keenya baay'ee sin jaallannaa. Rakkinni waan baay'ee nama godha. Rakkinni isin hubanna nuni isin haadha cimoodha. Borimmoo rakkina guyyaa har'aa dabarsitanii Waaqayyoo carraa kanaan immoo Waaqayyoo isin yaadatee ofirra darbitanii yeroo isin nama gargaartan Waaqayyoo isin fida gatii ta'ee fi baay'ee sin jaallannaa isin haadha keenyadha. Isa dhugaani baay'ee wanti natti dhaga'ame tokko jira viidiyoo harmee kanaa gaafa argu. Ayyee galatoomaa rabbii. Ayyee jabaadhaa isin duukaa jirraa isin gargaarraa waan isin rakkattan waan rakkattan nutti himadhaati. Isin gargaarraa waan isiniif gochuu dandeenyu hundumaayyuu isinii goonaa. Namoota asirra jiran baay'een isaanii namoota yaada qajeeloo qabanidha. Namoota gara laafeeyyiidha. Namoota yeroo garaagaraatti namaa birmatanidha. Ustaaz Raayyaadha miti. Ustaaz Raayyaan erga yoo miti lakkoofsa barreeffatan. Kana jechuun barbaada Aleexoo koo mubee hundumti keessaniyyuu baay'ee galatoomaa dhugaa fiduu keessanii fi akkaawuntii gaafa argannu immoo hin gargaarsisna nuunis gama keenyaanii galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Deengi utashee galatoomee ulfaadhu isinis warra imimmaan haadholii qoorsuudhaan rakkataa gargaaruudhaan namni hundi isin beekuudhaan ulfaadhu bagana gaannufte gaafa akkaawuntiin nufu sheerin sii godha. Tole baay'ee galatoomaa ulfaadhaa hundumti keessaniyyuu. Ustaaz nagaa isin
taatashi akam galata waaqayyo jira saa galato bareeda maashaallah sitti dubbataa jira yooni callise hawaasuma duukaan gadi qabee deebise akkuma warra komentii takka taasaa kee addaan hin kunne fide aywa akkasi miti moo nama biraa dubbadhaa keessanii. hayya awalan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtu fayyaa keessanii nagaadhaa buleewwan kiyya qaalii ani gaaffiin isaan gaafadhu hin qabu armee kana wanti gabaabaa wanti hin jedhu ka akka kiyyatti isinii hattuu miti hin jedhani hattuu miti isinii isinis namoonni isin fakkaatanis hattuu miti Sa'aadiin gachaa dubba sorry ustaas. rakkoon qabu sa'aadiin fida isin hattuu miti namni isin fakkaatus hattuu miti namuma rakkataa kanatu maqaansaa sagaliyyuu namni keenya immoo itti dabalee maqaa sagaltamaa waama kanaan akkamleen keessan hin cabne boqqolloon muka lama ilmooma keessan kanaaf kennamuuf malee waan biraa miti yoo hattuun hattuu waamamuun ta'e namuma maqaa kana isiniif kenne sanatu maqaa kana gonfachuu qaba malee maqaan kun isin hin ilaallatu wanti isinitti himu garuu akka ilma keessanii tokkotti ani hin darba guyyaan kun chaalenjii isin amma keessa dabarsitan kana haati koo chaalenjii kana keessa darban hunda haati keenya rakkina isin rakkattan kana wal rakkataniiru maqaa isin arrattiin jedhamtan kana kulli isaa jedhamaniiru maqaawwan kanaa oli an keessanis maqaan dhokataa meeqa jira kan isinitti moggaafamu yoona kana nuti isiniin sicha asirraa sooshaal miidiyaa irraa agarre kana amanna malee isa qaamni biraanu jedhu tokko hin amannu asirratti kan waan kana isin gochisiise rakkinni immoo waan nama hin goone hin qabu isin ilmoo keessaniif aarsaa kaffaltan ilmoo koof hin jiraadha jettanii nuti ilmaan keessan isin gargaarama mubee waa gaafattee turte waan nyaataa namni kun nyaataniiru hin dhugne maalidha ta'uu danda'a jettee turte akaawuntii mucaa bira jiru keessaan naaf ergi yoon asirratti si gaafadhe namoonni akaawuntii irratti gashu Sa'aadiin illee galchaa. akaawuntii keessaan na ergi kan tiraanispoortii fi kan maalii sin jettan sana isa keessaan haasotu ani sittin erga amma mubaarak na dhagaata tole ustaas. inni kuni kan isa gargaarsaa itu hin taane kan dhimma uffataa isaan amma uffatanii jiranii dhimma waan nyaataa waan mana kiraay Akaunti keenya ergi obboleessoo waatsaappiidhaan dhaggeeffadhaa gaa mubee amma dhiisi bakka dhiisi. Galatooma nama 11,000 jirtu baga nagaan dhuftan ustaas tashee baga nagaan dhufte akauntii ustaas ibsaa naa galateeffadhaa namni keessanuu aruuzarra jiru baga rabbi mana abidda isaanii bobeesse mijanneef isaanii fi sababa isaas naa kaasanii kanaaf turre akauntii deeggarsa irratti deeggaramaa ture kan duraan beeknu hiriyaadhuma isaanii nama nuti kabaju. Sirriidhuman jedhee miti waan somne. amma yeroo akkas lama naa bilbilanii turanii wayita jalaa kaasisu silaa osoo isaan akaawuntii qabaatanii hedduu bareeda haa ta'u isheen na gaafannaaniin akaawuntii sanan itti hin fayyadamu akka dhuunfaa kiyyaatti birri kuma takkatu irra jira kuma takkayyuu irra hin jiranii saniif waan rabbi isinilaaf iseen gargaartaniini egas yemmootu isaan gammachiisuun bareedaadha ulfaadhaa kabajama. Anis kanuma odeeffadhee ustaaz Ahmadis gaaffii gaafattan kunoos ni deebi'ee ustaaz Sa'aad Aliyyi namni hin beekne hin jirtanii nama rahaa keessatti nama baay'ee deeggaraa turanii ishee Sa'aad baay'ee akaawuntii isaanii mubee miiseenjaraan si ergeera qabadhaati ammoo magalchuu jalqabaa gajabaadhaa ustaaz ibsaa san baay'een si galateeffanna ulfaadhaa kabajamaa Alex siifis miiseenjaraan ergeera koomentii irras kunoosiniif hanqa'aa maqaan Sa'aad Aliyyi jedha piin godhaa barbaadamu bee dudduuba kaayinu agarsiisii itti uffaa Mubarak sirreeffataan jira abdii sirreeffataan jira nan fida jabaadhaa qaba
Koi ka amma sitti monani mana fani ni namoni galchu barbaadna mobile bank qabdan dhaggeeffadhaa isinitti hima. Dhaggeeffadhaa isinitti hima. Maqaan Sa'ad Aliyyi jedha. Akkaawuntii dhaggeeffadhaa isinitti hima. Hin barreessinaa koomentii jalatti. Namni tokko kan barreessine koomentii jalatti. Yeroo tokko utuwati nimiin waan namatti hima yeroo tokko dhiifama. Ilaa amma qabdan 500 ta'e 100 ta'e 200 ta'e amma qabdan namni ajjala jiru namni dhabee jiru namni online kana fayyadamu kun dirqama malee akka fedhi ittiin ilaalira. Anis atis hidhataan kun hindi isaa jira garaa keessa. Yeroo si push-up gootu yoo suutaan laaltan qoy sinifan bana ilaala. Ija qalbiitiin ilaala kun hundi talaa dhufe ilaala. akka nuun agarsiifne mubaarika dalaalaa ifii kan. Agartanii hindi isaa jira viidiyoo amma gadhiisu fayyadamaa abdii fuulaatti fayyaasa. Amma kaawuntiin fidaadha. Soddomii tokko 46 8 49 irraan sinii deebi'a 11 46 soddomii tokko 46 8 49 maqaan Sa'ad Aliyyi jedha. Jabaadhaa gaanaa 300 500 1000 jabaadhaa arrat seenaa hojjenna wallahi jabaadhaa naga gammachiisaa ka piin gochuudhaan naanna didee irras ni deebi'a hin barreessinaa maqaa hin gaabbu hin barreessin billa aleekum akkaawuntii hin himna nuti hin barreessinaa bakka hin barreessinaa nani maammas 46 soddomii tokko 46 8 49 Sa'ad Aliyyi jedha. Ilaa koomentii jalatti barreeffadhaa garuu koomentii jan barreessinaa seefii godhadhaa yookiin otoo kana kafadhaa lamuu agarsiisuu hin danda'u. Baadiyyaa ajjeesa akkaawuntii adabsiisa. Hundi keessa iskireeshuu godhaati nama erga fuula fudhaa footoo kaafadhaa ture. Kaasuu fannoo. Masha Allah. Kasi kuno. مبارك أكروبات روبا جيران ما شاء الله كلا سوما والله حجالة ربي سنها ملكي ريسي دينا ارقامي والله أبوليس كينيا وداد جدا متوقع بريكم أقول قلتي أما درسة ريسي دينا أبو ربي الرحاجالة ربي الرحاجالة ربي لسهافود وان رجالة ربي سنها قمت جيس آمين مرتك يا سنور خيري كان جل قبدني